kabajamtoota daawwattoota keenna amma bakkitti argamnu bakka bahiinsa gaara safaa fi marwaa booda bakka bahiinsaatti irratti argamnu gaara safaa fi marwaa kana booda agartee namoonni hujjaajonni guddadhabbii hedduun itti dhagaameeti gaarri safaa fi marwaan kun yeroo torba akka amantii duudhaa amantii kanaatti jechaadha yeroo torba naanneeffama akkasumas ka'abaan jechaadha beetiin rabbii yeroo torba innillee kan naanneeffamu gammoojjii kana faana jechaadha imaltoonni agartee duudhaa amantii waan ta'eef waan kana keessa darbanii kan asgaan ta'anillee dadhabbiin itti dhagahamus haala agartee haala duudhaa amantichaa guutuun dirqama waan ta'eef agartee araarama rabbii argachuudhaaf dadhabbii hedduu karaa hedduu imalaniiti amma gara naannoo itti qubatanitti kan deebi'an akka seera amantii kanaatitti amantii islaamaatitti jechuu kiyya guyyoonni sadan itti aananillee kan dhagaa darbannaa kan jedhamu jira wanni sun sirni dhagaa darbannaa sunillee kan namatti fufu ta'a turtiin hojii taasisaniif hedduu galatamaa isinii jenna. Gracias.